maatii fi galuu maali heerumni no heerumni birkiidha heeruma jaalala indazaa ona shi jaalali duraan malee amma jaalalaan kalee dhiisee qashumee kiyya wallahi injirtu jaalala wallahi yaa miskiina kiyya maali beekta gaafa makiinaan qabne namni waa jaalachuu hin danda'u lafeetii yaati sirrii jirta gaafa mana biillaa gaafa hin qabaanne nama jaalattee jireenya kee waliin dabarsuu hin dandeettu gaafa namni kophee adii godhateeti gurraattii godhatte dirqama kophee adii godhachuu qabda akkasi. Namni garuu ati immoo wanti beekuu qabdu maali beekta isiin san duraasi jaalattee ati qabeenya dhabnaan si gattee isa san jala gorte maal godhuu qabda dalagattee isii itti dhistee dhala itti dhistee jaalala itti dhistee ibaadaa rabbii keetii goota rabbii kee kadhattee dalagaa hin geetti cimu. Carraaqqattee isa sanii ol akkamiin taayaduu qabda malee. Maal wanti jetta jaalala injirtu jaalalti wal fuudhuu maali direerumoo birkiidha heerumanii dhaluunoo birkiidha moomaa faay lafeetii ummata mataa qulfiitii beektaa kan waliin jiraannu kun Dubaay bakka amma osoo taate fiiginnata gara biraatti osoo naa jiran ani jaaladhaa beektaa. Isa amma Dubaay illee bareedaadha Dubaay mataa sana sanaataan dalagaa deemini. Ayyee du'aayin awwalat mee amma waan irratti dalagame kaayidaa sanirra mee maal jettaati? Kaayidaa sanirra waan hin joomo. Ayyee tijee mee waan jettu waan dubbii na qabbaneessu na himi dhageessee dubbii na qabbaneessu. Naga isii sanni jaalattaati. Ni jaalattaa. Waan jaalattaa jechuun. Asii ilaala silkii kanarra jechuudha. Jaalala irraa jechuun gidirri baa ka'u. Ursii osoo hin fayyadamin suuraa ilaala. Maashaallah. Mee wallahi jee. Haraama. Saayikiliin naa nyaatu. Ayo kasih nama nangka fatin. Inna ati wanti baru kabdu ati hak kasih jalan tu sih sigete miskinumah kan kayak agaran kakabenya kabujalo gorti ya bisa wala la. Iya, akkana. Akam baru kabdu. Aye. Wanti si rae gamuja cuy ya rotanet. Wanti tadi saja. Aye. Taka farah salat tak ini salat. Lama farah dua itu ini borat. Akan. Alhamdulillah jette galat rabbi khadi kal jetta mali zo jette namni fayya ka buwan da ben kaw. Bukahe. Akazimi. Inna at wanti goru kabdu Akkana wala. Salat rabbi hanke fatte. E ga rabbi khada te chitti inshallah. Rizki rabbi nama kana male ilmi nama sin ko feto sin kazo sin gichu. Akasibar. Wala. Ida jette iftirama qabatte isa sani qoltoof yaadu qabte ya illa yaali goru qabte bakka isan ol. Langsung bari barsu makina wanni miti kuma sadi makina akkasii suni beektaa asitti makina birrii guddaa miti sun makina ammaan ture sun makina birrii kuma sadii wayii teera illee bitadha har'a osoo bitachuu barbaade maali beektaa xiqqoo isii makina bituu osoo hin taane waan makina itti ooftu san tulfaataa beekta. Ya kuma sadii jechuun maallaqa Itoophiyaa qarshii kuma sadii moo? No, qarshii ganda karaa. Kuma bakka yoo guddate makiinaan sun birrii kuma jaha kuma torba makiinaan sun. Yoo guddatee uwwet. Wallahi. Duba kana dubbataa ta'u ish. Isiisan walii dhala akkasiisan hin jaalatin dhalaa akkam jaalata gidee dubartee akkanatti itti geessente dhalaa hanga duwwaa si jaalata. Dhalaa ta'iifi jaalatu fudhate isiin si jaalatu fudhi. Maaliif yoo jette akkasitti bareedaa jiru tan keeffataa itti si jiraatu. Dhalaa hanga duwwaa si jaalatu. Dhalaa gizeeti waa harkatti si jaalatte gizeeti waa dhabde si gattee deemtu hin laallatin. Maali beektaa qaqqabni gaafa nama tokko jaalattu ati namni kun waan kana irratti dalagaa hin beektu jaalalli tarii akka isiin itti sirdhuftu hin beektu nama tokko laaltee ijaan itti buutee jaalachuu dandeettaa yookiin ammoo haasaa waliin qabaattanii. San sila akkasii inni adeemsa anamma nama tokko siimu namaan jaaladha jee onnee tiyyata na guutuu kanneef isa kana jireenya kiyya fuulduraaf akkamii namni kun akkamii jiru tiyyaaf akkamii arrayoon na qofe na hojii qofa arrayoon na cinkade na hojii cinkata arrayoon na gammade na hojii gammada birraa laaleetiin
باقي جلب باسي آرمو قالت فرا باسي چنيني لالي أكسي أجري خي فلدرا مرتا سانو مالين غرو دند إيغان دلقدي إفادي سي ماتي كي إفادي سي بيام باسن كيسا ماتي كي يدرا قلت كبجا درجان آيو تي رادوي فرا دي قاسي خيرو ممالي أنا روما بيانا ماتي سوان فت Heeruma osoo hin taane ati gaafa nama tokko walii waa haasoftee yookiin ammoo haasaa jaalalaa eegalte fuudhaaf osoo hin taane jireenya kee kana akka itti oofattuu fi maal keessa akka jiraattu wal ibsita nama wal jaalattuun jechuun. Kanaaf fuudhaa fi heeruma osoo hin taane fuudhaa fi heeruma kana gidduutti osoo achi hin gahin waan baay'ee jira. Jaalala jira namni akkamitti wal fuunaa akkamitti walitti dabalamnaa waan baay'ee waliin haasaa beekta. Kanumaaf amma akka marattuu isiin tarte kamashiinaa jaalatti duuka. Atamee ishee dhiisuu hin dandeessu? Maaliif hin dandeenye? Ka isiin na dhiiftanii an dhiisuu dadhabama. Yaa atama wanni ni siidhamu wallahi dhiirti tun dhiirti teenya isinii moo anti dhiirti Oromoo tun hanqina qabduun isinii himaa. Hanqina qabyoo jette dhalaa onnerraa isin jaalattu hin jaalattan dhalaa isin hin jaalanne jaalattan rakkoon isin dhiirti Oromoo qabdan. Afaan kee ammallee dhugama haa dubbatu jechuudha. Yeroo si jaalattu dhiirtaniiti ta'e ifi jaalattan jaalattu. Cubbuu dalagee cuuqachi qasumme bulii kuri kana osoo hin gahin rabbiin haa deebi'e akka. Guutuu hidhamanu nuu godheera. Eessa abbaa keessa jettu ilmaan qoshaashaa jechuudha. Qoshaashni dhalche innaataa jechuudha. Wushaa maalanno amma haadhaan rassummaadha. Anoo haadhattan fiigaa haadha koonan jaalladha. Hadha yuuboo waan oolee maal wayyaa. Meejii nama kun rabbii jedhaafi ijoollee Saawud Arabiyaa jechuun warra kaleessa gaafa namni Liibiyaatti hidhame. Ijoollee Saawud Arabiyaatti xuxxee jennaan wallaahi billaahi haadha koos haadha keessa ijoollee Saawud Arabiyaa keessa namni rasii dabrii tokko naa guute hin jiru. Garuu ijoollee Saawud Arabiyaa galataa koo nan aare galoo nan aare hojii sagalee taatu namti dheengadde. Qoshaashonni akkamitti kana fidan jechuudha. Mootummaa Dooktar Abiyyi wallaahi billaahi rabbiin umrii kee haa dheeressu. Rabbiin umrii kee dachaa kudhanii haa dheeressu abbaan barbaade naa jibbu an Dooktar Abiyyi nan galateeffadha dhimma ijoollee kanarratti. Yaa mootummaa yoo akka carraa viidiyoon kun si qaqqabe akka carraa citee jechuudha. Ijoollee miskiinni kun akka jedhamaa jiru wayyaalaan hattuun fooloon qabne fooloo funaannachuudha. Qoshaashonni fooloo funaannachuudha. Ijoollee akkana godhanii kun ijoollee tokkoffaa ijoollee keenyaa miti kun. Kun ijoollee Oromooti miti. Ijoollee Itoophiyaati miti. Kun lammiilee Yaman. Ijoolleen keenya eessaa fidanii ashiishii nagadu jettanii rabbiin sodaatanu gadi baatanii jechuudha. Utuu akka keessanii ijoolleen qalamaniiru. Haati Harargee sun kan imimmaan miti dhiiga boossee ilmoo koo nagaatti waliin jedhanii yoo sin bochimne ati diqaalaadha dhaqiitii marame jechuudha. Qoshashaalii maalanno. Ijoollee Saawud Arabiyaatti buurra abbaa barbaade raggate wallaahi zarmaanzanii koo raggadhamu wayya ijoollee Saawud Arabiyaatti bu'aa. Geesse utuma ijoolleen keenya kana hojjetanii beekaansin jalaa obsi amma jarri furmaata argatan takka imimmaan koo lafa bu'een beeku akka waan waajjira muummee ministeeraa keessa jirutti erga Abiyyi dhufe takka wantan sagalee ta'e lafatti badeen beeku jechuudha. Dhiingadde jechuudha. Dhiigan bu'een ammas ijoollee Saawud Arabiyaa geessanii ammas ijoollee Saawud Arabiyaa rabbiin umurii keessan haa dheeressu isin abbaa miskiinotaati maquma abbaa miskiinaa jechiisu kana kan koomiti keessani malee qaatana ofirraa mulqeessinii kenne gubaa keessa ta'an sagalee ta'an haamilee maaliitiin aktiivistii ofiin jettu buujalaamiin asirraa jechuudha kottaa walitti gadi yaana haamilee maaliitiin ijoollee dandeessaati qoshaashaa yaa qoshaashaalii jechuudha suuraa kana eessaa gadi fiddan utuma immoo ijoolleen keenya